Yesuus dhalateera. Fayyisaa biyya lafaa utubaa lubbuuf lafee buute wabii fooniif lubbuu koo utubaa biyya lafaa wabii Mukti dura galaafatee jireenya nuuf laate isa hundaa dhalachuu isaa utuu hin dhalanne utuma dhiyaata dhalachuu Yesuus ulfina argannee dhalachuu Yesuus waliin bara fidee seexana boossise eebba irraa hafaa Ashamaa kan jirtu hundumti keessanii baga yaada dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos nagaadhaan geessanii. Yesuus dhalateera. Karooratti yaadamee akeeka raawwatame akka durbummaan deessu Gabreeliin dubbatame. Kakuun oolee bubbulee dhugaa ta'ee raawwate Maariyaam durbarraa har'a Yesuus dhalate. Maariyaam durbarraa har'a Yesuus dhalate. Fayyisaa biyya lafaa utubaa lubbuuf lafee raajii Gabriel dubbate yoom soba ta'ee hafee sababa malee mitii kan ati naaf dhalatte harka diinaa na baasuuf karoorfattee mul'atte dhala namaa fakkaattee sagaleen foon uffattee bakka tuffatamaatti kan ati naaf dhalatte. Dhalachuun kee naaf ta'ee bu'uura jireenya koo naaf jettee bakka buute wabii fooniif lubbuu koo utubaa biyya lafaa wabii ilmaan namootaa Yesuus turuu dhalate fureewwan cubbamootaa guyyichi guyyaa addaa gammachuun kan nama hundaa kan argatte guyyaa dacheen kun nama guddaa. Samiin araara baatee duumessaan dachee marsee ergicha raawwachuudhaaf isa garbeef dabarse biqilaan qolee cabsee dhalachuu isaaf ililcha isa lubbuu fayyisu abbaatu nuuf biqilche. Mucaan nuuf dhalateera, ilmis nuuf kennameera, inni nuuf dubbatame Yesuus nuuf dhalateera. Fayyisaa fooniif lubbuu kan homaa hin qabne cubbuu Yesuus nuuf dhalateera, ifni nuuf mul'ateera. Yesuus nuuf dhalateera, ifni nuuf mul'ateera. Dhalootaa bifa baatee bakka dhabee rakkate lafa isa hin madaalletti har'a Yesuus dhalate. Yesuus nuuf dhalateera, jirmi goges lateera. Yesuus nuuf dhalateera, jirmi goges lateera. Ergama isaa raawwachuuf nama ta'ee mul'ate mandara Daawititti har'a Yesuus dhalate kutaa biyya Yihudaa Yerusaalem keessatti nuuf dhalateeraam Yesuus iddoo bagaddeebiitti nuuf dhalateeraam Yesuus iddoo bagaddeebiitti. Waaqa ta'ee utuu jiruu ulfina Waaqa ta'ee utuu jiruu foon dadhabaa uffatee ulfina isaa dhiisee salphaa ta'ee mul'ate sagaleen dura ture jalqaba waan hundumaa innoo nuuf jedhee dhufee foon uffatee lafuma Sagaleen dura ture jalqaba waan hundumaa innoo nuuf jedhee ta'e nuuf jedhee dhufee foon uffatee lafuma. Fayyisaan nuuf dhalateera du'a nurraa qolatee Yesuus nuuf dhalateera nama ta'ee mul'ate. Yesuustu dhalate fayyisaa namootaa isan nuuf kenname abdii cubbamootaa dhalachuu isaatiin warri fayyitanii ilil jedhaa maaloo baga gammaddanii dhalachuu isaatiin warri fayyitanii ilil jedhaa maaloo baga gammaddanii. Dhalateera Yesuus jal'aa horii keessatti gad of deebisuudhaan akka namootaatti Yesuus dhalateera hundumtuu gammadaa isan jaallannetu darabee isaa gadda. Yesuus dhalateera hundumtuu gammadaa isan jaallannetu darabee isaa gadda. Dhalachuu Yesuusiin dukkanatu ife, namni hundi dhufe Yesuusiif gugguufe, warri gatamne immoo isaan barbaadamne waanjoo cubbuu jalaa bilisummaa baane. Warri gatamne immoo isaan barbaadamne waanjoo cubbuu jalaa bilisummaa baane. Dhalateeraam Yesuus namatti fakkeeffame, dhalachuu isaatiin birmadummaa baane. Yesuus dhalateeraa iddoo gaddeebiitti inni nuuf kenname abdii dhalootaati. Yesuus dhalateeraa iddoo gaddeebiitti inni nuuf kenname abdii dhalootaati. Yesuus dhalateeraaf naaf jedhee siif jedhee abdii du'aa fuudhee kan jireenyaa godhe saba cubbuun dhaaleef birmadummaa fidee dura nu eeggatu hi'ii jedhee dide. Dhalachuu Yesuusiin nu jireenya arganne waanjoo cubbuu jalaa bilisummaa baane jireenya addaamummaa ofirraa calaafne jireenya hin dabarreef isaan kaadhimmamne. Nuuf jedheetu dhufee biyya lafaa irraa nuunis nu godheera dhaloota waaqarraa gad of deebiseetu gad deebiin mul'ate cubbuu addaan fide fuudhee nurraa gate gad of deebisuudhaan gad deebiin mul'ate cubbuu addaan fide fuudhee nurraa gate. Maariyaam durbarraa dhufee nuuf dhalate du'a nurraa kaasuuf foon keenya uffate cubbuu tokko hin qabu cubbamaa fakkaate mootummaa waaqaarraa iddoo isaa nuuf laate cubbuu tokko hin qabu cubbamaa fakkaate mootummaa waaqaarraa iddoo isaa nuuf laate. Kottaa hin simannaa Yesuus dhalateera, inni abdachiifame sunis raawwateera. Seerri du'a baatu sunis gufateera, inni moofaan darbee haaraan mul'ateera. Seerri du'a baatu sunis gufateera, inni moofaan darbee haaraan mul'ateera. Abdii qabnu turre abdii nutti horee isa nuuf qophaa'e du'a nurraa dhoree ulfaatu fuudhee nurraa argate. Ulfina isa qabu hundumaatti dhiisee warra abdii hin qabne dhufee boqochiise. Fayyisaan dhalate nu gammachiise, du'a nu eeggatu ulfa gatachiise. Fayyisaan dhalate nu gammachiise, du'a nu eeggatu ulfa gatachiise. Nuuf jedheetu dhufe biyya lafaa kana, nutis gammanneera, kottaa ni simanna. Gammachuu keenya immoo ililleen ibsanna. Yesuus dhalateera, maaf afaan qabanna? Cubbuu koo baachuuf anaaf jedhee dhufe, inni naaf dhalannaan dukkanni koo ife. Ifatu naaf ife, ifatu naaf ife, Yesuustu dhalannaan dukkanni koo ife. Bakka inni dhalatetti ifatu mul'ate, gaafasii jalqabee dukkana ifate. Golgaa ija kan koo tarsaaseera narraa, naaf ergamee dhufe Yesuustu waaqarraa. Golgaa ija kan koo tarsaaseera narraa, naaf ergamee dhufe Yesuustu waaqarraa. Hunda dura tureen jalqaba waan hundaa, itti dhiisee dhufe ulfina isaa guddaa. Nama miti minnoo nama of fakkeessee, warra duuti eegu jannata nu geesse. Nama miti minnoo nama of fakkeessee, warra duuti eegu jannata nu geesse. Ulfaataa salphate isa fannoo baate, Yesuustu dhalate, duuti immoo hin gubate. Gaddeebi'aa ta'ee nama abaaramaa, waaqniif lafti kunuu isaan araarama. Gaddeebi'aa ta'e nama abaaramaa, waaqniif lafti kunuu isaan araarama. Dhalachuu isaatiin ulfina arganne, garboota kan turre ilmaan isaa jedhamne. Utuu hin dhalanne nutu badee hafa, amma garuu kunoo taane irraa hafa. Utuu hin dhalanne nutu badee hafa, amma garuu kunoo taane irraa hafa. Yesuus gooftaa nama foon uffate malee, nuuf jedheetu ta'e kan isaaf hin malle. Dhalachuu Yesuusiin duuti badduu ba'e, kennan diinummaa sun jigee barbadaa'e. Dhalachuu Yesuusiin duuti badduu ba'e, kennan diinummaa sun jigee barbadaa'e. Hafuura qulqulluu Maariyaam ulfaa'e, ergamaan Waaqayyoo Yoseefitti haasa'e. Yoseefis hin dinne, Maariyaamin fuudhe, Yesuus immoo dhufee cubbuu nurraa fuudhe. Yoseefis hin dinne, Maariyaamin fuudhe, Yesuus immoo dhufee cubbuu nurraa fuudhe. Mukti kakuun badu boqotamee late, lubbuu fayyisuudhaaf Yesuustu dhalate. Du'a galaafatee jireenya nuuf laate, isa hundaa moo Yesuustu dhalate. Dhalachuu Yesuusin ulfina arganne, foon isaaf dhiiga isaas amannee fudhanne, jireenya addaamummaa ofirraa qolanne, dhalachuu Yesuusin hundinuu fayyine. Seexanni hin qaane, inni jannatatti yeroo waan hin taasise, har'a haara ga'u Yesuustu dhalate, warra cubbuun dhaane nuun nu fayyifate. Karaa nama tokkoo duuti nutti dhufe, dhalachuu Yesuusin ulfinatu dhufe. Inni of fakkeessee ekeraa abaaramaa, warra abdii hin qabne ulfinatti waama. Inni of fakkeessee ekeraa abaaramaa, warra abdii hin qabne ulfinatti waama. Baga gammaddanii warri amantanii, dhalachuu Yesuusin warri jaallattanii, du'a cubbuu jalaa warri furamtanii, cubbuu Addaam jalaa kan bilisoomtanii. Ergamaa Waaqayyoo Gabri'eeltu dubbate, sagalichi sunis foon keenya uffate, gad of deebisuudhaan dhufee nuuf dhalate, warra Oromootaafis mirga abbaa isaa laate. Gad of deebisuudhaan dhufee nuuf dhalate, warra Oromootaafis mirga abbaa isaa laate. Utuu Yesuus dhufee nu dhalachuu baate, silaa hubanne irra ibiddi nu nyaate. Yesuus dhalatee, Yesuustu dhalatee nurraa fuudhee gate, maaliif hin gammaddanii? Yesuustu dhalate. Yesuustu dhalatee nurraa fuudhee gate, maaf hin gammaddanii? Yesuustu dhalate. Addunyaa guutummaaf isa wabii ta'e, waa'ee cubbuu keenyaaf isa aarsaa ta'e. Yesuustu dhalate, araarsaa warra gumaa, mootiin nuuf dhalate jarana dhuguma. Yesuustu dhalate, araarsaa warra gumaa, mootiin nuuf dhalate jarana dhuguma. Mootii mootummaa isaa tasa hin qabne dhumaa, Yesuus dhalateera hundumatti hima. Hoolaa araaraatiin isa nu araarse, Yesuustu dhalate isa nu fayyise. Yesuustu dhalate isa nu fayyise. Utuu inni dhalatee dhiphachuudhaa baate, silaa yoo dhan jiru du'atu nu yaate. Yesuus dhalateera, fayyisaan lubbuu kee, hundumtuu gammadi ililchi ga'ee kee. Yesuus dhalateera, fayyisaan lubbuu kee, hundumtuu gammadi baadhu ga'ee kee. Gaarii yeroo hundaa gaarummaa haasa'u, waa'ee isaa dubbachuuf jechatu nan ga'u. Dhalateeraam Yesuus fayyisaan lubbuu kee, inni siif dhiphatee baaseera gatii kee. Bara moofaa sana isatu dabarse, warra du'e eegu jireenya badhaase. Dhalateeraam Yesuus inni nuuf kenname, harka rukutaatti hunduu simadhaame. Dhalateeraam Yesuus inni nuuf kenname, harka rukutaatti hunduu simadhaame. Bara gad lakkaa'amu ol lakkoofsise, oliif bara fidee seexana boossise. Eebba irraa hafaa nu eebba irraa hafaa nu lakkoofsise, isa nu goomatu duraa kuffise. Ardiif samii gidduu wal dhabdeetu ture, Yesuustu dhalatee lubbuu kennuun fure. Dhalateera Yesuus inni abdii keenya, inni nuuf ta'eera utubaa jireenya. Guyyaan kun guyyaa itti fayyisaan dhalate, guyyaa inni dhalatee namummaan mul'ate. Kanaaf kabajanna guyyaa yaadannooti, fayyisaan dhalate guyyaa dhaadannooti. Kanaaf kabajanna guyyaa yaadannooti, fayyisaan dhalate guyyaa dhaadannooti. Gaafa inni dhalate biiftuutu dhaabate, gaafa inni du'e dacheetu raafamte, gaafa inni ka'e boolli afaan bante. Dhiphinaan dhalate dadhaa horii keessatti, inni nuuf dhalate wabii cubbamaati. Yesuus dhalateera, isa of hin koorsine, lubbuu isaa kennuuf isa of hin qusanne, gammadaa ililchaa fayyisaa arganne, ibidda gaannamiin jalaa miliqfamne. Dhalachuu isaattiin gammachuu arganne, du'a isaatiinis mirga abbaa arganne, har'i gammachuudha guyyichi nuuf adda, yoo dinni taa'ee darabee isaa gadda. Egaa walaloo koo xumuraan ga'eera, Yesuus dhalachuu isaa hunduu dhaga'eera, kan kana barreesse maqaan koo Firrisaa, harka natti qabaa isinis na eebbisa, warra na eebbisan gooftaan ni eebbisa. Eebbifama.